Daabboon si? Daabboon siitirraa maashaallaa jaa kaa'ummaa maal taata? Subhaanallah. Ati faan silaa amma keessatti dhugaa. Boo kiyyaa daaf kamal maashaallaan jettu se. Eenyu eenyu maal irraa maashaallah jaa? Boo daabboo tiyyarraa kaa. Ma nuti budaadha duba. Ati budaadhaan sabra budicha. Ana moo? Siya. Daabboo tiyyarraa kaa. Taami ummaa daabboon ta'e daabboo teetiin beeka. Hayaayyo daabboon siitirraa maashaallaa jaa kaa'ummaa maal taata? Amma dubba dhokaayye. Daabboon sii sabana kana duraan waa akkanaa mi'a kumar gad deemtee irraa dhumu jirti. Maashaallaa jechuun maaltu si wallaalchise isin islaamaa ummaa. Amma nyaanna maal? Kiyyaa kuma hin jennee itti man jettu ummati maashaallaa. Boos jeeqa biyya kuma hin jirtu. Jeeqa. Eenyu kuma nyaata jaa? Ati. Nagayumaan ijoollee namaatiin lola malee an daabboota nyaannu matanaan beeka. Daabboon teetun tami umma. Eegaa daabbummaan sun isiin maali? Daabboo wanta nyaatan ittiin beekaa daabboo tana nagayumaan ijoollee namaatiin lole natti himimee ummaatichi. Gutu channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Eenyu? Nuti ummaa. Eh? Nuti. Eenyu? Aanaa bar guutuudha. Ah, seenaa seenaa. Ummaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami maana ga'e? Battee haa dhiyoatan. Wallahi numaan jirtu. Ayyee, isin lafee bara si yaadi akkam? Ayyaami. Fayya qabdanii? Fayyaa, nagaa. Nagee qabdanii? Nagaa. Gattaa amma. Maali dhabamtan kaa wajjuma jirtanii an wajjin jirtanii adda jirtanii kun ta'a. Wallahi wajjuma jira jettu. Ayyee, Akkanaa ta'a amma. akkam hojiin akkam jetti? Hojiin wallahi bareedduudhati waan jettu Ayyee. akkanaa ta'a. Ayyee akkam sila horuu ofirraa fixxanii? Wallahi horuu hagaayii fi hundaa ofinnee jirra. Ayyee, Dhiyaate ammoo waan jettu. rahmataa dhabame ayyoo barana. Barana rabbi nu haa dhaqqabu malee. Amiin amiin. Midhaan akkana mallaal kun amma shukuuf gajjeeti. Dubbaan hundi batu jirti. Rabbi nu haa dhaqqabu gaa. Ee wallahi. Dachiin jabdu kaa barana. Qaf jetti. Ee wallahi. Nama dhibdi. Ayyee. Bar khaftaani. Yaa boo'ee rabbummaan nu haa dhaqqabu ayyoo. Ayyee duba boddeen kana kaa isin hin agarre har'a maal hajamtanii dhuftan ayyoo. Wallahi ummaa suma salaamnaa jenneetuma bar. Akkasitti Ayyee yaa. maleekaan isin haa salaamtu. Amiin amiin ummaa wallahi. Ayyee baddanii bar. Wallahi banna kaa. Maal jedhame walumaa arguu dhabne malee. Gurbaa warra Ahmad Hussein sanillee isin gaafadheeti. Ayyee. Ijoolleen teenya tokko kaan dhuftee nu salaamtu sana isa burte jeeni. Ayyee. Barra dalagumaatu haa kafu. Isaanis dalaguma tanatti Biisii ta'an, eh. biisii ta'an naan jee. Akkas gaayetii gattaa qaceellatti mee. Ayyee tatteenye bar tatteenye. Tatteenye bar. Wallahi. Horoota wal nutti wal nu hafee wal nu hafee. Ijoolleenis na bira hin jirtu ammayyaan maa akka yawaa isinii fida. Laa laa nuti waan akka hin barbaannu kanuma tattee barbaannaa bar. Laa bishaanumaa fi waan akka shaayiitti isinii fida taa'ame. Laa laa adiidha wallahi ummaa rakkoon qabu. Ayyee gaa rabbi isin haa gargaaru yaa boo rabbi nu haa roobu mee gaa guyyaa takka isinilleen if qabaa guyyaa jimmataa tokko amma guyyaa wanta du'aayee kadhadhaa Taataa deemaa wallahi. akka rabbiin rahmataan nu dhaqqabu. Taata wallahi. Inshaallah taate. Ayyee mee ummaa Ayyee. amma guyyaa kana dadhabaatiin oolee Ayyee. anis Ayyee. Osumaan qoonqoo roonii takkaa fi shidaa fi kana guurradhuutiin Ayyee. eegasumaan jimaallee cabsadhee dhufee magaalaa dhaqee Ayyee. dhufeetiin hin dadhabee xiqqa shoolseenetiin firraa ciisa. Ayyee ayyee. Ijoolleen xixiqqoon takkallee waarii kan ta'an kana kutte. Intalti taatee osoo kutte silaa jennu. Meesii ittiin bilbilaa dhuftuuti gandoorraa amma taatee kanatti achi baate. Ayyee. Haa dhuftu ijoolleen galgala waariif ganda keessa deemanii. Ayyee ummaa ayyee. Ayyee naa tattaa ittiin bilbilaa dhuftee haa waan nyaattaniifi Taate yaa. akkanatti isinii shaayii fa'aa isinii dhaabdu. Ayyee ayyee. Ummaan kuttee migaa? Kuttee jirti ummaan bara. Aboo gaa obboleessoo jimallee ni furanannaan jimaa ni furanna isin jennaan dhaynee silaallee dhufnee bira qamaanettee ittiin hafittee mi isin yoo fuudhu. Ee. Amma ummaanis kuttee jirti isiis bakka isiin kuttee hin beeku wanti dhuftee miti har'a gaa isii garuu malee deemuun hin jirtu. Yaanu yaanu malee. Wallaahi Arginu malee hin deemu. Bar mucaa mucaan bar akkanatti bar 95 78 miliyoona fa'aatti miliyoona lama fa'a subhaanallah. Tola bar. Allahu akbar. Agartee mi? Eh? Agartee mi akka inni tolu? Allahu akbar. Haa dhuftu gaamu. Eh? Ayyee. Haa dhuftu sigartee miti. Firraa mirqaan naa deemtu. Taate taate. Waliin laala. Mucaan daffaara garuu bara. Akka ajaa'ibaatti. Diimtii takka isin dhuftu hin barre. Akka ajaa'ibaatti malee. Si daffartee garuu keessa hin jiru bara. Wanti yeroo daffartee yaa. Si daffartee garuu keessa hin jiru biroo kiyya qaali. Wallahi Rakkoon qabu. Akkatti gartee fuula fuula kanarraa funyaan funyaan nama itti subhaanallah. Wanti ni barattee ni barattee san ta'e wallahi. Waan waan bana sun baratte. Ispoortii mana san barattee bara wanti nama meeqa nama shanii mooji'a funyaan funyaan dhaba deema funyaan fuularraa itti subhaanallah. Aboo haa gisee maalitti Ni fokkotanii hin jiru namni funyaan irraa qabe fuularraa. Laa ilaaha illallah dubbatu. Rabbiin irraa naqin kaa. Rabbiin itti kaaseensi. Sooftii haatanii deeman. Funyaan fuularraa qabe. Firaayin egaa bokka ajaa'ibatti firaayi gana. Akkuma fuulduraan itti hin. Itti dhufte malee yaaboo. Saateftee dhuftee dhuftee malaallee tumti. Deemnee jibaa bitannee dhufna. Wanni kana nuuf fakkaateen beekta. Nutiitu eegu jiraame. Qalbii qalbii eegu jira malee barra. Deeqaa takka hin teenye. Wasani. Sanuma. Amma yeroo fi mucaa dhuftee eenyu biraan teessee amma? Ani biraan teessee. Ani nama riffaarii kanan fara waan ta'eef. Anuma bira teesse. Ati dhalaa daffaara tan fuularraa funyaan nama itti feeta? Ee ni fadha. Duuba wajji mana kana dhufne lama ta'uu qabdi gaasin. Hayi. Anuma biraa teessu re. Maal si biraa gooti? Hayi. Na biraa teessu wajji qamaana. Ani hoo eenyu wajji ni qaba? Kalaas nu bira jirtaa miti? Isin wajji ni qaba moo? Ee. Hin faru kutanan. Maal? Ati wajji qaba. Hayi. Sababni hoo? Sababni ati wajji qabaatu maal? Hayi. Sababni waan hin dhalaa daffaarii hodhuuf. Haa dhuftu atiif isin wajji qabaatan ani isin wajji ni qaba. Numaan hin qabaane akkam isin wajji? Haa dhuftu. Akkam taatu boo? Akkam taata? Ee. Akkam taata akkam jechuudha amma akkanii? Hayi. Ee kayoon wajjin hin qabaane? Hayi. Eenyu wajji qabaate? Wayi. Fayyaa sabaatiin gaammaan tana hojii qabaatiin hojii qabaatiin boolee. Waa lameen tana qofa gaarra naafetti. Ajee waliin laalame. Taate gaafuu haa dhuftu. Billaalee. Waa ati nu wajji qamaatiif waan isin wajjin qabee hoo waluma laalame. Waa lameen tana qofa gaafuu naafetti. Kalaas. Na hojii qabaatii si hojii qabaatii anaa si hojii qabaa ati nu hojii qabaa arromaa tana gaafa naan. Atumaan nu wajji qamaa akkan laaltee cin gartuuti. Kanneen achi ilaalee arguuf maali yoo kanneen nuti deemee arguuf. Alloo kaa walumaan laalla. Lameen tana qofa gaafuu naafetti wallahi billaahi. Kalaas walumaan laallaan jiru. Mucaa gartee daabboonsi Waan biraa fakkaata gartee mi? subhaanallah ati faan silaamaa ati faan silaamaa keessatti duraa. Boo maali maashaallaan beektu budaa kuduraa. Boo kiyyaadaaf kamaal maashaallaan jettu se. Eenyu eenyu maal raayii maashaalaa jaa? Boo daabboo tiyyarraa kaa. San taati maal godhatti? Way nuti budoodha kan maashaalaa nuuf way. Boo kiyyaa dooma maashaallaan eettamoon jettu. Hayi samaalirraa Daabboo tiyyarraa. daabboota nu agarsiiftee daabboota irraa maashaalaa nuti nuti budoodha kan si nyaanna moo akkam si goona kan maashaalaa sirraa nuuf sotoon akkam godhutti hin jeetti. Akka waan gorsiiftee tokkotti maashaalaa jaa nuun jettaa sunu. Akkam akkam feetiin jettitti jaa? Way Boo kiyyaa budaanii eettamoon jettu gamma. tiyyaa tiyyaa waluun gunuman jenne akkam nuti Hin jennu. akkam feetiin jettitti jaantu. Hin jennuun jeeboo. Hayi. Gubbaan qaruu ispoortii qabdi yaani leedha qabu. Fuulan fuulan gurguruu natti. Daabboo tiyyarraa maashaalaa jechuun iddoo miti qo'a gamma tiyyaan isin yaama. Hay deemi yaami ka maa dhaabbattaa deemi yaami ka. Dachitanaa lamataa malee nuti numan jenne nuti budoodha kan wanti nyaata godhatin jee. Ummaa nutti hin dhageessan ummaa sun hamtuudha. Nuti budoodha tuba. Budaa miti miti. Ati budoodhaan sabra budicha. Hayi. Maal tuba wanni sosochaachus budaa. Boo budaa silaa si budaa Siiniin fakkaata. arranfamu jira Hay. akkattiin budicha. Ana moo? Siya siya. Hayi. Ummaa yaa deemi yaami si jee deemi yaami ma deemi Amma yaami. ummaa nutti hin dhageessan ummaa sun hamtuudha. Haa yaamtu deemi yaami si jee obbali. Hayyeen eeggaddaa gaa. Hay ummaa sana tiraan tana waan akka mana nuu fidde. Maal jettee ummaa tiyya? Hay soo mi'ooti ijoollee akka mana nuu fidde. Ummaa ijoolleen ta'orroo maraa miti. Way seetumti qaalattiin maayyaamna ree jedhaa dhiiraati. Nuti barboo boleessu haa dhufti way ganaaf isaanii. Isinuma salaamna jedhanii dhufanii booddeen kana agarree beektaa guhaan ijoolleen sun nu salaamtee hogguu dhufteeti. Amma kaa kunoo har'a nu salaamuuf dhufanii maal waa jaan ree haa ta'aniiti shaayii fi bishaan kanneef ummaa. Hayi. Nuti budaa fakkaata akkasii kan duraan noo. Sii barfa budoo fakkaatu budicha. Hayi ani isaatiin jiru jira bara. Ummaa sun ijoolleen baala geedha maal ishee fi bishaan kannaaf. Intal ijoollee namaatiin akkana jinaayyooti. Maal taate baalagummaa maal siin jaan ummaa ijoolleen? Si ummaa daabbuma tiyyarraa maashaallaa jaajeetiin daddabe akkana jabananii nama eegalee. Daabboo maali yaayyoo? Daabboo tiyyarraa kaa. Taami ummaa daabboon ta'e daabbooteetiin beeka. Ayyoo daani akkasitti hin beeku daabboon tee tanaaf akkana gad deemti haadhiyoo tana sirra dhumu jirtii bar. Akkasii ta'e ammaan tana ka'ii gaafadhu waan irraa narraa barbaadan. Hayyoo ummaati jedhe qeetiin gaafadha narraa naarin bulloo tiyyaati. Deem ammaan gaafadha namni mana namaa dhufe kabajaan ta'a. Yaa hayyoo bar miila kanaan na dhukkuba. Ah. Kottu hayyoo maasii barsiisa kottu. Baana dararte ijoolleen tanumaan quba qabu moota biraa dhufe. Dhufte ummaan. Hayyoo daabboo siitirraa maashaallaa jaa kaa'ummaa maal taata? Amma dubbadhu kaayyee. Daabboon sii sabana kana duraan waa akkana hame akkuma gad deemtee irraa dhumu jirti. Maashaallaa jechuun maaltu si wallaalchise isin islaamaa umma. Ummaa duuba nuti maali nuti budaadhaa kanumatti dirqamaan jaatti maali nuti budaadha moora nama nyaanna maali. Kiyyaa kuma hin jennee itti jettu ummati maashaallaa. Hayyoo maal taate? Nan baadilinka ijoollee namaan arrabsin safuu qabdi Oromoon. Boos jee kaayyee kuma hin jette jee kaayyee. Eenyu kuma nyaama jaa? Ati. Maashaalla maashaallaa yaa. Akka nagaa kunoo hayyoola muslimni maashaallaa jaa waanuma hundarraa'u. Ni ana gaa umma nagatti nu turaayyee. Saa ummaatiyya tana dhibdeen si himame nagayumaan ijoollee namaatiin lola malee an daabboota nyaannu matanaan beeka daabboon teetun tami umma. Eh? Rabbi egaa ammaan tana ummati tana maal majeetiin itti mata. Dubbadhu hamaa gungumta haadhatiyya afaan kana dubbadhuunii fi waa nyaadhuuf rabbi sitti uume hin dhagawan nama guddaa gurraan na ulfaataani beekta dubbadhu kaan hin dhaga'utti. Eegaa daabbummaan sun isiin maali daabboo wanta nyaatan ittiin beekaa daabboo tana nagayumaan ijoollee namaatiin lole natti himimee ummaaticha. Hayyoo maasittiin hima sittiin hima taate. Hayyee natti himee. Si daabboon asii bitee akkana jirti miti sanumaan agarsiisu ta'a. Yooniifin daabboo tiyyee jee nammoo ummaan hin deebtu sanumaan asii bitee saniin agarsiisa. Kana ummaa tana daabboon tana tana daabboon. Hai meeqa bitteeti daabboo silaa? Firii digdamiin bite. Duuboo Kudhan digdamii bita kan nyaatanii fidanii. Uummata guddaa mana nuti. daabbuma tana jettee yaa'ii godhu jirtaa dubaayyoo haa nyaatanii haa alhamdulillah rabbi nu cabse midhaanii. Sommii bari nyaatanii hin nyaanne iyyumaan akkana eeganii fixan malee. Nyaatanii hin Ijaan nyaanne. laalanii maashaallaa jechuun ni qabda maashaallaa yoo jedhamu Jaa rakkoon qabdu. ennaan didarree maashaallaa jaa ennaan hin jennu jedhanii didan. Ayyoo ni barsiifna ijoollee homaan beekanii nurraa deema.